Amantaa ganamaa dhugeeffannaa Oromummaa waloomaa walooma seertuu seera namoomaa walooma walii walooma walii gadaan galti namaa waloomaa. Sirna Gadaa kutaa lammaffaa. Gogeessa yookiin garee gadaa. Gadaan gogeessa 5 kan qabu yoo ta'u, isaanis shanan gadaa Oromoo jedhamu. Gareewwan kun ganna 8 8 aangoo wal harkaa fuudhu. Shanan gadaa Oromoo kun bakka adda addaatti maqaa adda addaatiin beekamu. Booranaan Melbaa yookiin Harmufa, Muudana yookiin Roobale, Kiloolee yookiin Birmajii, Biifoolee yookiin Mul'ata, Michilee yookiin Duuloo. Maccatuu lamaan Birmajii, Michilee yookiin Muudana, Duuloo yookiin Halchisa, Melbaa yookiin Hambissaa, Roobalee. Arsiin Birmajii, Roobalee, Bahaara, Horata fi Bultuma. Gujiin Harmufa, Roobalee, Muudana, Haalchisa, Dhalaana. Ituu humbannaan Horata, Dibbaqa, Dibbeessa, Fadata, Daraaradha. Ilmi Oromoo kamiyyuu guyyaatti dhalatee eegalee gogeessa shanan gadaa keessaa tokko keessatti hammatama. Duraan dursee kan inni hammatamu shanan gadaa keessaa miseensa isa gaafa inni dhalatu aangoorra jiruutiin. Kunis gogeessa yookiin garee abbaa isaa keessatti jechuudha. Duula bilisummaa sirna gadaa jalatti keessumattuu bara 1270 bara ka'umsa Yikunoo Amlaak irraa eegalee hanga dhuma jaarraa 15ffaatti Oromoon dhiibbaa fi roorroo humnoota kiristaanaa fi Islaama jala akka ture ragooleen ni ibsu. Roorroo kana ittisuu irratti goototaa fi hayyoota hedduutu wareegame. Kanarraan kan ka'e sabni Oromoo walakkaansaa manaa fi biyya abbaa ofii gadi lakkisee waan qabu fudhatee gara kibbaa fi bahaatti godaane. Achittis dhiibbaan ittuma fufe. Kana booda Oromoon gara waggaa 100tiif roorroo kana ofirraa ittisuuf mala dhahaa ture. Keessumattuu bara gadaa gadawwoo galgaloo 1470 keessa haala karaa lolaatiin biyya ofii falmanii deebifachuuf akka tolutti of ijaaruun barbaachisaa akka ta'e amane. Hawaasa umriin ijaare akka umurii isaatti dirqamatti kenne. Gadaan inni jalqabaa akka haaraatti waan ijaarameef gadaa mala haara baase yookiin gadaa mala baase jedhamee hayyootaan moggaafame. Meedhicha hidhate. Maqaan gadaa kanaa seenaa keessatti gadaa Melbaa, gadaa mala baase kan jedhu irraa dhufe jedhamee beekama. Sagantaa keenya sirna gadaa kutaa lammaffaa asuma irratti xumurreera. Sagantaa keenya sirna gadaa kutaa sadaffaatiin haga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Warri chaanaalii keenya subscribe hin goone amma irraa kaasaatii subscribe gochuutiin nu deeggaraa. Galatoomaa.